Dhukkuba jallinaa, dhukkuba dogoggoraa, dhukkuba munaafiqummaa, dhukkuba sharriidhaa, dhukkuba histii fi waanyoo, dhukkuba jibbannaa wal jibbuu, dhukkuba uftuuluu, dhukkuba boonaa, dhukkuba kanaan tuqamti. Dhukkuba shahwaat jedhaniini. Amma gaa waan isinii himu hin qabu, wajjumaanuu waan keessa jiru laaltanii gartan. Maradu shahwaat jedhaniin. Rabbi subhaanahu wa ta'ala alladhiina fi quluubihim maradun je, warra qalbiin dhukkubsatte je. Qalbiin waa hedduudhaan dhukkubsatti. Fedhi tokkoffaan fedhii lubbuuti jechuudha. Ta amma nuti lubbuu teenya irraa qabuu dadhabne. Qalbiin saniin dhukkubsatti. Tanaaf Nabi akki jiru sallallahu alayhi wa sallam, al-ma'suumu man asamahu Allah ja. Tiifamaan namuma Rabbiin tiisee ja. Bakka jirtan hundatti Rabbi isin haa tiisun isiniin ja. Bakka hunda deemtan, bakka hedduu dhaabbattan, bakka rakkoo, bakka bal'oo, bakka cinqii, bakka dogoggorri illee jiru, bakka badii, bakka adda addaa dhaabbata namni hogga deemu. Rabbiin tikasaatiin qalbii teessan akka hamtuu waraabne, qalbii teessan Rabbi isinii haa tiisu duuba. Rabbi tikasaatiin isin wajji haa jiraatu. Kanuma Rabbi irraa isinii kadhadha yaa ijoollee tiyya. Jiruu tanarraa hanguma tokko jiraata ilmi namaa. Rabbiin nama mokkora. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Duniyaan biyya fatanaati, biyya mokkoraati yaa ijoollee tiyya. Haga fedhillee ta'u umrii Rabbi nuu kaayee jiraanna. Isin keessaa amma namni bakka amma jirtan kanatti awwaalamtan Rabbiin jee achumatti awwaalama. Du'aa akkam du'uu deemnaan beeynu. Qalbiin teenya hizaabarra waan adda addaatiin tuqamtee hizaabarra hammaatte qalbiin. Qalbiin bakka as deebi'uun nama yaachisurra geesse qalbiin nama gariidha. Akkanuma wajjin hulaan tawbaa banaa ijoollee tiyya. Namni tawbatuu feetan isinii fi Rabbii keessan jidduun banaadha. Kanaafuu naa galatoomaa, nuufi isinilleen zamana tokko keessa wajji jiraanne. Amma gaa daadduma gadaa tokko keessa wajji jirra. Umrilleen takka ta'uu baatu. Gadaa tokkon lakkaawamna. Gadaa tokko wajji jiraachaa jirra. Zamana dur sheekonni ni sodaataman, ni kabajaman, ni dhagayaman, akkas ture gaafa nan ijoollee. Sheekan nutti aaraa jettee ijoolleen dogoggora tokko hin dalaydu. Sheekan nu abaaraa jedhan. Manguddoon nu abaara jedhan. Abbaa keenyaan nu muufata jedhan. Manguddoon nu muufataa jedhan. Safuu akkasii qabaachaa turre akkuma hawaasatti illee. Lakkuma zamanni deemuun har'a yeroon har'a keessa jirru waan namni har'a ju'u, waan akka itti laalu, akka namni itti laalu, akka inni yoo wanni akkanaa isa dhuftillee akka inni ju'u kana ree waa isinitti himu. Har'a gatiin manguddoo akkamin laalamti, gatiin sheekaa akkamin laalamti. Isa kana waa isinitti himu akka jiru namuu ni beeytan qalbii teessan keessatti illee jechuudha. Nuti har'a gadaa tokko wajji jirra, ilmaan keenya isin. Namoonni gariin daaddaa keenya illee haa ta'anii irra hedduun dargaggeessaa fi shamarran ilmaan keenya. Gariin akaakoo taanaaf. Akka itti adda usnu hin qabnu, yeroo garii ni dirqamna. Waraabessi akki jeejaan firummaadhaa adda hafuu dadhabne, afaan ajaa wajji deemuu dadhabne jeja waraabessi. Firummaadhaaf aanaa ta'uuf akka itti adda hafnu dhabnee je. Afaan ajaaf akka itti wajji deemnu dadhabnee jeja waraabessi. Nuti bakka hunda wajjuma dhaabbanna laaltanii gartan. Rakkoo fi bal'oo hawaasa keenyaa wajjin qooddan. Waa hunda keessatti waliin dhaabbanna. Dirqama hawaasummaati, dirqama diini, dirqama lammummaati. Har'a sheeyni maaliif as ba'ellee yoo jettan gizee hunda isaa tadagaa yoo nama ibidda dhaamsu. Miskiin amiini bro. Miskiin amiini bro. Isaa tadagaa. ራሱን የቻለ እሳት አደጋ ነው። Miskiina wallah. Ka namni tokkolleen hin jaariin ka waa uf qopheesse. Amma dura waan tokkootu qilleensarra deemaa turee isin duratti bahee isin kadhadhe ilmaan kiyya. Hedduu na jalaa owwaattan. Hedduu na kabajjanillee rabbi isin haa kabaju ijoollee. Kabajaa guddoo rabbi isin haa gonfachiisu. Kabajaan itti gala keessan haa taatu insha Allah duniyaa fi akhiratti illee. Dhaabaa wanni kun bareedaa miijee gaaf tokko waan tokko achuma dhaabdan ijoollee tiyya. Aduu guyyaa sanii booda wanni sun ni dhaabbatti. Isin haa kabaju. Abdii kanaafin isin afaanitti deddeebi'a. Dhiyoo tana wahiitu deddeemaa jira. Waan santu natti hin bareedinii tanaafin dhufe. Waa'ee Sheekh Alii Jimmaa wajji wal qabatu deddeemaa ture waa'ee jimaa wajji wal qabatu. Ammallee waan isin kadhadhu waan san achumatti dhaabaa duuba. Sheekh Alii Jimmaa haqiiqatti naafi isarra namni saahiballeen numa takkata yoo jenne dhugaadha. Bakka hedduu wajji dhaabbanne waan inni tahee qaceellotti beekaa. Kanaafuu isii san asuman naa dhaaba. Lafa jalaan warra sheekotaa ka biyya keessa jiru karaa duubaatiin dubbiseen jira hunda isaaniitu. Isin ijoolleen tiyyataa Ayyar Hayliin miskiina wallaahi warri Ayyar Hayliidha aduu har'aa booda waa'ee san hin deebisin aduu. Maaliifin isin hin jedhani beeytanii? Namoota keessa namaatu jira. Nama dubbii namaa fokkisu. Isin amma haasawa keessan nama hammeessu jira. Nama fuudhee gama biroo dhiibu jira. Gama biroo oofutu jira. Haasawni xiqqaan kun haasawni amma eegalamu kun odoo wal jalaa butan bakka lamatti adda nama qooda. Tuuta takka taa Sheekh Alii deeggartu, tuuta takka ta gamana deeggartu akkana nama godha. Hawaasuma tokkicha kana. Hoggaa akkana ta'e namni qalbiin namallee ni booroyti, zanniin namallee ni baddi, waa hedduutu bada. Isinin kadhadha akkuma dhiyoo tanatti isin kadhadhetti. Guyyaan har'aan isinitti haasa'u kana booda waa'ee Sheekh Alii san hin kaasinaa duuba. Namni duniyaa tanarra jiru namuu yaada qaba. Namuu ilaalcha qaba. Ijoollee teenya gariin keessan biyya dimokiraasii jirtanii yookiin yaa gariin keessan. Yaadni nama tokkoo kabajamaadhaa beeki. Namuu yaada qaba. Maaliif akkan an yaadutti hin yaadinii? Maaliif akkan an laalutti hin laalinii? Jechuun zamana keenya har'aa kana keessatti waan fakkaatatii miti beekaa. Namuu yaada hedduu keessummeessuudha zamana har'aa wanni jiru. Yaada hedduu keessummeessinee wajji deemna. Kanaafuu ani har'a manguddoodha, magantaadha, magantaadha warra ibidda dhaamsu. Dhiiras tahee dubartis tahee namni hawaasa keenya taatan waa'ee san har'a booda naa dhaabaa achumatti naa dhiisaa duuba. Waa'ee jimaa yoo taate anilleen waan akkanaa keessa seenillee haasa'uu hin fedhu. Haqiiqatti ani yeroollee itti hin qabu. Ammoo waan jimaan abbaa argatee jira. Miskiina wallaahi. Sheekh Muusaa Su'aalaa leenci dagaa qalloo namni haasawa jimarraa qabdan yoo makiinan isinii mijjaawe makiinaa teessan kaafadha. Yoo xayyaaran isinii mijjaawe xayyaara keessan kaafadha. Gamtaan ulamaa'ii Harargee bahaa qophaawee isin eegaa jira koottaa jee. Wanni abbaa argatte wanni isin jiggatan hin jiru. Qilleensarraa lafatti gabbuute jechuudha. Miskiina wallahi. Qilleensarraa lafa gabbuutee jirti. Namni haasawan qaba jee fe'ateetuma Sheekh Muusaa bira dhaqu. Sheekh Ahmad Watar bira dhaqu. Ree jarri koottaa jechaa jira. Qilleensa kanarratti waa namaan hin cinqinaa walilleen hin cinqinaa. Dhiisaaf irraa wanni tun waan warra lafaati. Wanni akkana isin cinqaa jiru ijoollee tiyya anni hin beeka duuba. Odoo wanni kun lafa tanatti murtii takka qabaate, silaa isin qilleensarra waliin loltan. Ammallee inni waan isin irratti wal loluu barbaachisuumi. Waan sheekkotiin lafa gatteessee irratti haasoytu yoo ka haasawni jiraatu taate. Kanaafuu tanaa jecha narraa wal hin dhabinaa, narraa wal afaan hin dhaabbatinaa, narraa garaa wal hin balleeysinaa, qalbii wal hin balleeysinaa. Aniin har'a isinitti haasawaa jiru kunilleen yeroo takka takka mucucaatuun numa malaa beeki. Numa mucucaata. Fardi colleen yeroo takka takka ni gufataa jedhan. Farduma collee nagaan gulufu kanaatu garmaamu yeroo takka takka gufataa jedhan. Guyyuma sanii yoo nuti akkana ka fagaannu taate, nuti ree akkamit anuu akkamittiin isin abdadhaa uree, akkamitti isin amanaa duuba? Egaa akkamii wal abdata namni, akkamii wal amanaa ure? Kanaaf waan ani wanni narra dhufeef waa'ee jimaa haasa'uufii miti. Ani hedduu barsiisaa ture. Namoonni amma qilleensarraa fitinaa nama godhu hundisaa, namni hanga kiyya waan san barsiise ni jira natti hin fakkaatu. Haala kaawwatu yoo fedhe, namni akka itti nama barsiisu qaba. Akkanan ofiitti amanutti duuba. Kana haasa'uudhaami ani kana ajandallee godhachuun fedhu, nama tokkollee asirratti deeggarullee hin barbaadu. Ammoo dubbiin dhiyoo tana sababaa Sheekh Aliitiin kaatetuun booddee isinatti hin bareenne, asuman naa dhaabaa isin. Ta waa'ee sanii kunoo Sheekh Muusan faan qoma dhawatanii, feetan fardaan, feetan makiinaan, feetan xayyaaraan, nuti musta'iddii qophooynee jirraa jedhan. Khalaas, dhumattee jirti abbaa. Tikeeta kee murattee qab jechuu yoo waan haasoytu qabaatte. Dubbiin lafa gabbuutee jirti. Waraana lafoo barbaaddi malee ayyar hayiliin barbaaddu. Miskiina wallaahi. Kanaafuu ijoollee tiyya, hanganarrallee dheerachuun barbaadu. Rabbi isinii kadhadhaa, Rabbi isin haa tiisu. Arraba keessanillee Rabbi isinii haa eegu. Waa hundaa'uu wanti ha barbaachisu. Rabbi isinii haa tiisu. Maatiin isin haa tiisu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala rakkoo cinqii duniyaa hunda keessaa Rabbi isin haa baasu. Muraada fedhii teessan kajeellaa isin qabdan hunda Rabbi isinii haa guutu. Namu waa kajeelaa jira. Namu waa eeggataa jira. Waan eeggattanii fi waan kajeeltan kana Rabbi subhaanahu wa ta'ala odoo lubbuun hin duune, odoo lafti nagayaa, odoo karaan nagayaa, Rabbiin bakka deemtanii fi waan kajeeltan hundaanuu Rabbi isin haa ga'u. Har'aa waan isiniin jiru, namni ilmi hanga fedhellee yoo waa beeke, hoggaa abbaa isaa bira dhufe akkuma nama waan beeknee ta'a. Ilmi hanga fedhellee yoo hayyuu ta'e, hoggaa abbaan isaa dhufe akkuma gowwaa ta'a. Ilmi hanga fedhellee yoo aangoo qabaate, abbaan isaa hoggaa dhufe aangoon isaa hin jirtu. Ilmi hanga fedhellee yoo sheeka ta'e, abbaa isaa biratti waa sheekaa miti, ilma abbaa biratti. Ilmi hanga fedhellee guddaa haa ta'u, hoggaa ganda isaanii dhufe ilma gandaati. Hanga feetanillee yoo waa beeytan, namni qaceellotti waa beeytus, namni deebisaa waan kanaaf qophaawaa jirtus, namni wayiin natti hafe jettee garaa keessa waa si jiranis, anumarratti quufaa har'a duuba. Anarratti quufaa, abbaadha. Beekumsi keessan hanga fedhellee guddatu, ani abbaadha. Hanga fedhellee social media kanarratti leenca yoo taatan, ani immoo abbaa leenca saniiti. Miskiina, lamas ni gala afaan Oromoo. An abbaa ilma leenca saniiti. Hamma fedhellee yoo hayyuu taatan, ani immoo abbaa hayyuu saniiti. Hamma fedhellee beekumsi keessan guddaa yoo ta'e, ani immoo abbaa nama waa beeku saniiti. Abbaa keessani. Kanaafuu bishaan irrannaa dhugaa, ajandaa kana waan birootti jirjiiraa. Guyyu ajandaan nuu bahaa oolu kun bareedaadhaami. Namtichaa tasbii fuudhee harka qabatee tuun kunnaan tuun kunoo, tuun kunnaan tuun kunoo, tuun kunnaan tuun kunoo, tuun kunnaan tuun kunoo jee tasbii waa edda dhaabbatti. Gizee hunda sansalata ajandaadhaa ka bocamu kana, bocameetum nu duratti darbamu kana, akka nuti waan ummata keenyaa yaanne, akka waan nuti waan biyyaa yaanne, akka rakkoon ummataa nutti hin mul'anne, akka sabni nutti hin mul'anne, akka diin nutti hin mul'anne, akka diiniif hin yaanne, akka islaam muslimtootaaf hin yaanne. Ajandaan xixiqqaan tokko bocamee guyyuu nu jiddutti darbamaa oola. Isinirrallee hin beeku ani. Qaceellotti uf eeynee haa jiraannu. Ani har'a abbaa keeysani. Sheekhallee isiniin hin ju'u. Sheekha keeysanillee je'ellee waan uf rakkisu hin qabu. Abbumaani. Abbuma keeysani. Dubbii amma karaa Shee Alii Jimmaatiin kaate tana bishaan irra naa dhugaa duba. Wayiifin isiniin je'e. Waanin je'eef kana naatu booda isinii hima. Bishaan irra naa.